Ashama akkam nagaa jirtu baga nagaan jiraattanii kabajamtoonni fi daawwattoonni maatiin Yuursteek poodkaastii qophii torbaan kanaa qabannee isinii dhufnee jirra. Qophii torbaan kanaatiin waa'ee faayidaalee teeknooloojii baratuun qabuu fi akkasuma mootiyyuu erga baratanii geessan maal akka gochuu danda'an irratti qophii marii muraasa kan taasisnu ta'a jechuudha. So hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa isiniin jecha. YouTube keenya illee subscribe gochuudhaan maatii tahaa isiniin jenna. Akkasumas har'a faayidaalee waa'ee namni teeknooloojii barate kun maalirraa fayyadama faayidaan inni argachuu danda'u maali waan jiru irratti fookasii goonee kan mari'annu. Harayaan nu daawwataa jiruuf Abdulhakim Hajoon jedhama. AI Engineering akkasuma mootiyyuu boontuu isaallee software developer fi akkasuma hundeessitoota Yuursteek Academy jechuudha. Mana barnoota kolleejii onlaayinaati. So faayidaalee isaa kana keessaa yoo gara faayidaaleetti deebinu faayidaalee teeknooloojii barachuun qabu karaalee hedduudhaan ilaaluu dandeenya. So mee faayidaalee teeknooloojiin qabu keessaa tokko wanti guddaan hojii baay'ee fooyya'aa ta'e argachuu irratti faayidaa guddaa qaba teeknooloojii barachuun. This is skilled based jechuudha yookiin immoo ogummaa irratti kan hundaa'e malee diiploomaa digirii jennee sadarkaa barnootaatiin illee qoqqoodameetiin wanta ati barattu osoo hin taane teeknooloojiin hunduma namaatiif jechuudha. So eenyumtuyyuu ogummaa teeknooloojii kana yoo barate hojii internationally argachuu danda'a. So hojii internationally gaafa jennu hoo maal jechuu mee kana gara gama keetitti haa dabarsu like hojii internationally argachuu danda'a yeroo jennu haala kamiin ibsita? Hojii internationally argachuu danda'a yeroo jennu akkuma beekamu bara koronaas hojiin gara onlaayinaa deebi'ee jira. Namni baay'een kaampaaniidhaan even lookaalii dalaganiyyuu hojiidhaan gara onlaayinaa fidanii jiran. Which means kana jechuun hojii isaan achirra baasan san kaasitti nama muraasaan birrii muraasaan yookaan birrii guddaan daleessan birrii muraasaan onlaayinii irra baasaa jiran jecha. Kanneen akka Upwork, Fiverr, kanneen akka freelaansii irratti jecha. So even wanni irratti LinkedIn irratti illee jecha. So kanaafuu maali? Namni iskiilii qabu tokko ammaan tana akkuma ati kaasofyaa digirii yookaan dippiloomaa yookaan ati eessarraa namni siin jiru iskiilii qabda waan hojii inni barbaadu san hojjechuu ni dandeessaa amma yeroo irra jirru kun jecha. So kanaafuu internationally apply gootee namuma kamuu waliinuu iskiilii qabaatte taanaan waan sanatti eejiyaa tokko waliin dorgomuu dandeesse taanaan waan sanii irratti hojjettee iskiilii sanii irratti ammoo apply gochuudhaan garaalee sooshaal pilaatfoormiidhaan hojii adda addaadhaan fayyadamuudhaan san irratti fookas gootee san booda hojii san irratti apply gootee internationally doolaaraan dalaydee jecha. Kana jechuun ammootu maali amma yeroo tokko wanti nu jiru wanni tokko wanni akka salphatti dhufu hin jiru. Asbiratti wanni osoo hin kaasin biraan dabruu hin qabne jecha. Maaliif yeroo internationala jennu ati ka dorgomtu uummata internationala waliinii jecha. Kanaafuu jalqaba irratti maal gochuu qabda iskiilii kan keessan seeraan irra dalaguu qabda. So ati namoota baay'ee godhaman san keessaa filatamuudhaaf waan san irratti wanti guddaa qabaatu qabda yookaan immoo iskiilii kan keessan irratti immoo hojii san wanti gochuu danda'u qabda. So barattee qofa dhiisuu osoo hin taane like waan baratte sana sirriitti gadi fageenyaan ofirratti hojjettee even barnoota teeknooloojii yeroo jennu yeroo hedduu tokko ni barata. Tokko gaafa jalqaba bartoonni hammi maybe parsantiin 50 ayyuu sii galuu dhabuu danda'a. Parsantiin 50 immoo sii gala. Lammaffaa yeroo irra deebitu parsantaan 50 irraa gara 75 ol siifata. Gaafa sadaffaa irra deebitu even barnoota tokko yeroo lama sadii irra deebuu qabda. Like barumsumayyuu jechuudha. Ufii keetiif shaakala adda addaa taasisuu danda'uu qabda. Shaakala taasiste sana keessa mootiyyuu like piroojeektii garaagaraa dalaguu wanta piroojeektii barbaachisu ta'e piroojeektii garaagaraa dalaguu yoo shaakala noormaalii waan biraa barbaachisu mootu shaakala adda addaa sana godhuu danda'u jechuudha. So kanaafi teeknooloojii yeroo jennu yeroo dorgomaa ta'uuf deemtu haala sanaan of qopheessuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Iskiilii kana ati akkasitti haala sanaan irratti deddeebitee yoo irratti hojjette sirriitti jabaannaan hojii sana like maybe hojii ati waan itti kaaftee jira. Daqiiqaa shan keessatti apply godhuu danda'uu qabda. Guyyaa tokko keessa apply godhuu danda'uu qabda. Wanti jedhu suni kana jechuun hojiileen
akkasumatti baay'inaanis argamu. Like jechuun kana jechuun hojii tariitii har apply gootee yookaan dablu ta'e boru apply gootee argachuu dandeessa. You see like waa'ee keessattuu karaa onlaayinaa kanaanii projektiidhaan bahuu danda'a. Akkamitti baha per hourly bahuu danda'a. Hojiin tokko gaafa bahu hourly Upworkii faarratti deemanii ilaaluu hin danda'anii eenyummaanu hourly gaafa jennu sa'aatiidhaan sa'aatii tokko keessatti $10 hanga 35 illee hojii marratti hundaa'ee jechuudha. Ni ba'a hojiin akkasii. Hojiin baay'een kan bahan freelaansii fi project based dha. Project based dha gaafa jennu projectii wayii siif kennama. Fakkeenyaaf nama akkamitti akka Facebook Ads gochuu danda'uun nama digital marketing keessatti barate Facebook Ads sana yookiin sa'aatiidhaan yookiin mootiyyuu projektiidhaan hojii kana naageessa jedhanii siif kennan. Hojii sanaaf immoo specific amount ta'e yohiitu baha. So haala sanaan yeroo itti deemamu maaltu ta'a like hojiilee apply gooneetiin argatuuni baay'ee ni jira jechuu carraan ni jira. Garuu akkuma teetti sana keessattuu yoo developer taate you need to be very competitive ta'uu qabda jechuudha. Competitive ta'uu qabda, dorgomaa ta'uu qabda. Like even ati you kan barattuuf yoo dorgomaa hin taane yoo kan hojiif barattu ta'e hojii argachuun carraa kee babal'isuuf yoo kan barattu ta'e dorgomaa ta'uu qabda. Iskiilii baratte sana barattee dhiisuu qofa osoo hin taane sirriitti gadi fageenyaan baratuu qabda. So asirratti hojiin internationally argatte gaafa jennu mana kee keessa teesse kaaffee keessa teesse eddooma barbaadde keessa teesse even hiriyaa kee waliin teesse shaayii dhugaatiniin ati hojii kee hojjechuu dandeessa. Carraa opportunity akkasiisantu jira yeroo ammaa kanatti. Kanaaf iddoo sana gahuudhaaf immoo wanti barbaachisu sacrifice barbaachisu hundaayyuu kaffaltii gatii si gaafatu bakka sana gahuuf kaffaltii kamiyyuu kaffaluu danda'uu qabda. Tariitii hirriba dhabuu dandeessaa, hojii biraa qabda, galteetiin barachuu ta'uu danda'a. Tariitii maatiin akka malee si rakkisuu danda'a, like haalli mana keessa jirtu tariitii ifaan si rakkisuu danda'a, akka barattee wanti hin jenne tariitii neetworkii si rakkisuu danda'a. Like walumaa galatti mataa keenyatti nuti hunduu rakkina mataa keenyaa wahii qabna. Uumamaan nu kennamu jechuun yeroo yerootti si galee qormaata sana mootiyyuu injifattee irra aanteetiin barattee itti fufiinsaan baratte taanaani ogummaa sana haala sanaan horachuu dandeetta. Tasuma abdii murachuun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf ogummaa sana horatte taanaa wanti kompitiitarallee sin goone hin jiru jechuun barbaadeetan namni jabaatee akka leencaatti jabaachuu danda'uu qaba jechuudha. Maaliif jireenya jijjiirratu maan salphaa waan hin taaneef jechuudha. Kanaaf haala sana internationally hojiin ni argama. Hojii internationally argamu kanaaf mootiyyuu sadarkaa sana gahuudhaaf wanta si barbaachisu kamuu gochuu dandeetta. Asumaaniyyuu mootiyyuu Yuursitek Akaadaamiin afaan Oromootiin teeknooloojii barnoota teeknooloojii isiniif fidee jira. Afaan Oromootiin barattanii afaan keessaniin osoo Ingiliffa beekuun isin hin barbaachisne bakkuma jirtan irraa kan moobaayilaan barattanis jira, akkasuma mootiyyuu kan kompiitaraanis baratamu jira jechuudha. Kanaaf mootiyyuu Yuursitek Akaadaamii Telegram keenya irratti information garagaraa argachuu dandeettan. Commentii irranii keenya wanti Telegram keenya akkasuma mootiyyuu yuursitek.academy Google irratti illee argachuu dandeessanii achirraa barnoota qophaa'aa koorsii qophaa'aa kam yeroo barbaadanitti barachuu dandeettan afaan Oromootiin isiniif jira jechuudha. Koorsii baay'ee gaggabaabaa haala baay'ee salphaa ta'een kan isiniif galu saffisa xumurii keessatti saffisa keessan irratti kan murtaa'u isiniif qopheessinee jira. Koorsiin kun immoo sappoortii guutuu qaba. So sappoortii kana yoo barbaadan karaa chaanaala keenyaatiin waan yeroo barbaadanitti isiniif jirra jechuu barbaanneeti. So isa sanarraa barnoota keessan baratanii har'umayyuu kaayyoo keessan galmaan gahuudhaaf eegaluu hin dandeessan isin jechuun barbaanna. So mee itti aansee mootiyyuu yoo asirratti wanti dabalataa jettu jiraate bareeda. Yoo hin jennee gara qabxii itti aanutti darbuu dandeenya. Already kaasnee jirra, waan baay'ee kaasnee jirra. Chaalenjiin ni jira, chaalenjii sanillee darbanii kompiitiit ta'anii namoota biraa waliin ani hagam takka waan kanarratti fooyya'aadha jedhanii namni ofirratti dalaguun dirqama. Ati oluma kaatee koorsii fixxee kaatee hojii argadha jechuu miti. Wanni hundinuu chaalenjii qaba. So chaalenjii san darbuu danda'uu qabnaadha. Wanti chaalenjii hin qabne haaluma salphaadhaan wanni dhufu hin jiru.
So kanaafuu wanni guddaan sanuma challenge san darbuu akkamumatti illee akka ta'e challenge jireenya keessatti baay'eetu jira san bira darbuudha. Inni itti aanu ammoo teknooloojii barachuun faayidaalee qabu keessaa tokko ilmi namaa iskiiliifuu beekumsaaf barachuu danda'a. Teknooloojiin yeroo ammaan tanaati waa hundinuu teknooloojii tahaa jira. Wanni hundi harka keenya irra deebi'ee jira. Wanni hundi bilbila irra deebi'ee jira. So ati manaa gadi baay'ee makiinaa yoo yaabbachuu barbaadde teknooloojiidhaan barrii keetirra makiinaa yaammatta. Yoo nyaata barbaadde hulaa keetirratti nyaata fidatta. So kana hundaayyuu akkamitti fayyadamiinsaayyuu baruunuu teknooloojiin kun maali? Maaltu duuba jira? Kompiitarri nurra taa'u kun akka nuti barbaannutti waan nuti barbaannu ka godhu maal waan ta'eef isuma kana keessaayyuu maaltu jira? Duuba isaa kana maaltu jira? AI'n akka namaatti teessee waliin haasofti sun akkamitti haasa'uu dandeesse? Namni mee fakkeenyaaf nama meeqa warri AI fayyadamaa jiru nama keenya keessa? Baay'ee muraasa jecha garuu addunyaan biizinasa ittiin guddifataa jirti yeroo ammaa kana. Nuti ammoo ChatGPT iyyuu namni fayyadamaa jiru muraasa ta'a yeroo ammaan tanaa kana jecha. ChatGPT'n waan baay'ee karaa sii qabsiisti bakka siif hin galiin siif ibsiti even waan gootuuyyuu maal akka ta'e yoo ati wallaalte bar si gargaarti akka ati waan barbaaddu san akka ati argattuuf si gargaarti. Yaada kan keetti ibsitee ani akkana hoobiin kiyya akkana wanni ani jaaladhu kanaa jettee itti ibsitee based on that waan ati barbaaddu san sii kenniti. Hagana takka jecha gaappii nu jidduu jiru. Nuti kanarratti illee itti wanni jennee teknooloojii kana itti fayyadama baruu akkamitti fayyadaman. Galee teenyee sa'aatii wanni jennu san itti fayyadamne teknooloojii kanaayyuu beeku digital marketingii maali? Akkamitti namni biizinasa ofii guddisa? Amma meenuun gara QR koodiitti deebi'aa jira. Galee kun hundinuu warri faarmaasii, warri hospitaala, warri daldalummaan hundinuu daldalummaan digital marketingii. Gara digitaalatti deebi'a. Digital marketingii immoo daldala online jechuudha. Maali? Kama qabatamaa lafarra jiru sana Facebook har'a fayyadamtu kana TikTok har'a fayyadamtu kana isuma kanaan hojii kee beeksisa itti daladeetini online umaan namaa geessuu danda'udha. Wanti harkaa qabdu kun moobaayilii harkaa qabdu kun biizinasa jijjiiramuu danda'a yoo sammuu kee itti dalaisiisuu dandeechuudha. Sanis barnootaan. So kana jechuun yaani ati lookaalii maamiloota qabda. Lafarratti maamiloota qabda. Maamiloota lafarra caaluu san ammoo online irratti argachuu dandeessa yeroo ammaa kana jecha. So kanaafuu haaluma salphaa ta'een addunyaan baay'ee salphattee jirti. Haaluma salphaa ta'een waan kana ammoo fayyadamamuu qaba uummanni keenya kan jedhu irraa jecha nuti illee wanni waan kana irratti dalagaa jiruuf Yuursteek Akaadaamii illee wanni inni itti hundaa'eef so kanaafuu digital marketing illee eessaa barana yoo jettan illee already Yuursteek Akaadaamii irraa afaan Oromootiin ni jira. So toopikii biratti haa dabarru waa'ee kanaatiin wal qabsiisnee jechuudha. Waan baay'ee qabxii baay'ee jajjaba tokko kaaftee innis waa'ee biizinasa self biizinas even namoonni yeroo har'aa kanatti waan tokko kan uummanni keenya beeku jira kan beekne immoo jira. Akka uummataatti yoo isin jedhu maajoritiidha malee namoonni baay'ee qacalee ta'anis hedduu baay'ee jiranii jechuudha. Maal amma biizines onlaayinaa gaafa jedhan namni kan wanti jedhu biitkoyinii forex trade waan akkasii sanaa wanta yookiin nyaatamteetiin nyaatuu dandeessu wanta xiqqoo an actually supporting godhu maaliifuu ogummatti amanaan. Ogummaa qabaadhu. Ogummaan kunis waan akka wanti itti ilaaluu miti waan akka miraakilii maajikiitti waan ilaaluu miti jechuudha. Ogummaan kun hin barataa waan harkaa qabdu kana karaa biraatiin akkamitti maallaqa argamsiisuu danda'atti barata. Kanaaf ogummaalee kanniin barattee taanaan jechuudha. Ogummaalee kan namni keenya beeku osoo hin taane baay'inaan ogummaalee sana ta'ee kan biraa fakkeenyaaf waa'ee feesbuukaa ni beeka namni waa'ee feesbuukaa maaliif itti kaasaa? Laakiin namoonni hedduun ni beekanii namoonni hedduun immoo yoo konteentii dalaydee viidiyoo namaa asii fiddee achitti postottee yoo maal jette saantimii siif herreegaa saantimii duwwaa tuqaa duwwaa meeqa siif herreega. Maal gootee viidiyoo namaa gadi buustee fiddee yookiin ati ajandaa fofokkotaa jala deemtee ajandaa argitee maxxansitee waan uummata hin fayyinne waan adda addaa maxxansuudhaan follower guddifattee yoo xiqqoo feesbuukuma sumuunii feesbuukni duwwaa tuqaa namaa herreegdu sana isa sana namni biizinasa onlaayinaa si'e itti fakkaate I know at some point namoonni waan kanarraa waan gaarii namaa dabarsuudhaan namoota hedduu jira waan gaarii namaa dabarsuudhaan akkasumatti mo Facebook ne promote godhe maallaqa irraa argatan jiru jechuudha Facebook irraa. Sigalee kanaaf isa sana
osoo hin taane namoonni waan kanarratti biizii ta'an gaafa waan kanarra biizii taate ati doolaara takka doolaara lama sadii sirreegee kan inni jedhu sana kanarratti biizii taatee fuuldura kee ni dagatta. Umriin immoo taa'u umriin sirraa deema. Kanaaf keessattuu mootiyyuu dargaggoonni barnoonni isa feesbuukni qofi wantiin biizinasni isa feesbuukni qofi namaa kafalu sanii miti. Koottaa baradhaa feesbuukuma kanaayyuu karaa ittiin daldala ittiin geggeessitan karaa ittiin kaampaanii tokkoof hojjechuu dandeessan karaa ittiin ofii keessanii eejensii banattanii eejensii beeksisa namaaf hojjettanii namoota baay'ee bira biizinasa nama tokko baay'ee bira geessitanii itti namaa hojjettan karaa itti akka eejensii banachuu dandeessan ni jira. Karaa sana isin barsiifna karaa ittiin doolaara xiqqoo ittiin herreegattu sana sumuunii fi shilingii ittiin herreegattu sana osoo hin taane karaa ofii keetii maallaqa guddaa ittiin dalaguu dandeessu jira. Ogummaa akkanaa kan ogummaa yeroo gabaabaa keessatti baratteetiin piraaktisii gootee irra deddeebiidhaan horachuu dandeessu jira. Koottaa isa sana isin barsiifnaa jechaan jira nuti. Maaliin baratan afaan Oromooti. Kanaaf bakka sana irra deebiitiin kan himuu barbaadee fi biizinasummaan gara siin jiru sunu ofii keenya kan uumuu dandeenyu jira. Sooshaal miidiyaa maarketingiin jira. Kanaaf sana haala sanaan kan yoo beekaniiti itti fayyadamante daldala lafarra jiru kanneen diijitaalessuu suuqa lafarra jiru buutikii lafarra jiru akkuma reefuu kaaste sana wanti hundi diijitaala ta'aa deemaa jira waan ta'eef isa sana diijitaalessuu danda'u isa diijitaalessan immoo namoota diijitaal maarkeetarootatu barbaachisa. Addunyaan immoo garam deemaa jirti kara diijitaalaa deemaa jirti wanti hundi yoo diijitaala irra gale yookiin onlaayinii irra gale namoonni onlaayinii irratti akkamitti akka beeksisa kana akkamitti akka biizinasa kana irraan godhan beekan baay'ee barbaadamu jechuudha. So logic akkasaasanillee beekuu waan jechuu danda'a. Anyways koottaa baradhaa isin jechuun barbaannaa waa'ee biizinsaati kaasterraa haala sanaan namni biizinsa mataa ofii uumuu danda'a kan jedhu siif kaasuun barbaada. Inni biraa mootiyyuu waa'ee problem solving yookiin mootiyyuu rakkinoota adda addaa furuu. Rakkinoota adda addaa furuu irratti karaa kamiin namni teekinooloojii bare tokko rakkina furuu danda'a. Like waan kana siin dura illee kaasnee turre garuu rakkinoota akkamii furuu danda'a kan jedhu mee itti deemuu dandeessa. Teekinooloojii barachuun maal si godha beektaa? Bakka deemtu hundatti waan argitu waan kana lakkaa'u akkana godhee barwanni kun akkana ta'uu ni danda'a jettee akka ati yaaddu si godha teekinooloojii baratuun iskiilii qabaatuun. Yani waan yaaddu hunda keessatti waan argitu hunda keessatti sammuu sanii yaaddu. Sammuu maaliitiin sammuu problem solvingiitiin ilaalta jechuudha. So kana jechuun maal jechuudha namni tokko yoo iskiilii qabaate wanti baay'eetu jira. Waan jijjiiruu dandeessu baay'eetu jira. Xiqqooma yaaduuti barbaachisa. Waan yaaddisan irratti ammoo sa'aatii kennitee fi yeroo murtaa'aa ta'e kennitee fi waan irratti hojjechuu. Problem solving yeroo jennu namni tokko nama hospitaala qabu yoo ka argute yoo ka ofii yoo hospitaala qabu yoo amma ogummaaf fayyaatu yoo ka qabaatu ta'e yeroo ammaa kana hospitaala ofii saniifuu namni akka mana ofii taa'ee appointimentii qabatu. Achi taa'ee dhufee warafaa osoo hin eeggatiin manuma appointimentii qabatee sa'uma sa'aan isaa geessisan dhufee akka doktora sallaalee deemu gochuu ni danda'a. Lammaffaa yoo supermarkettis ta'uu danda'a wantoota adda addaa akka gurgurtaa yoo qabaate ammoo namni deliverii godhatee deliveriin sunis hojii argata. At the same time ati ammoo nama saniif ammoo manatti geessitaa fi ani immoo osoo mana taa'ee meeshaa mana naa dhufuu danda'u wanni na rakkisee hin jiru jechuudha. Jireenya hagana takka salphatee jira. Akkasumatti warri reestooraantii wanni hundi biizinasa fedhe maaliif daldalan taane. Rakkinuma waan sanii waan hunda keessatti rakkinoota jiru sana karaa akkamitti salphisuu danda'a. Yaa waan hundaa soofteera fayyadamee fakkeenyaaf keessattuu namni fuul stack developer ta'e tokko barnoota fuul stack developmentii actually kuno istimatu afaan Oromootiin isin barsiisaa isillee barnoota fuul stack development end to end waa'ee website tokko qofa dalagoo osoo hin taane software adda addaa sistema adda addaa walumaa galatti osoo wanta kana rakkina jiru tokko fakkeenyaaf osoo waan kana karaa kanaan fure jennee yaannu akkuma ati kaafte sana like haala sanaan jechuudha like wantoota adda addaa ka furuu dandeette namni furmootiyyuu koottaa afaan Oromootiin software akkamitti akka ijaaran baradha software mobaayila software waan biraatii miti waan mobaayila fakkaate garuu ni barree malee hardware barreeti ni barree ni fuurama amma already baratamaa jira beektaa amma hedduu baratamu jira waan baratamaa jiru kana keessatti immoo gaafa kana daran baratame nama har'a software baratuu dandeetu nama har'a program gochuu dandeetu
software barbaade ijaaruu dandeetu boru ummata sana keessatti galata guddaallee qaba. Akkasuma immoo iyyuu dhaloota dhufuufillee nama dabarsee bu'uuressee deemuu danda'u keessaa nama tokko taata. Kun leegaasiidha jechuudha. Like faayidaa dhuunfaadhaan alatti iyyuu kun leegaasiidha. Biyya keetiif waa buusuu dandeessa har'a addunyaa teekinooloojii keessatti. Kanaaf haardweeriin akkuma jiru ta'ee amma sooftiweeriidhaan haardweerii saniin sooftiweeriidhaan furuudha salphisa. So isa kana kootaati baradhaa isin barsiifna afaan oromootiin afaan keessaniin challenge jiru hin dandeessa. Nutis gaafa har'a isin dura baanee haasofnu kana ogummaa abbaa ogummaa wayii taanee haasofnu kana challenge nuti har'a keessa dabarreetiin as kenne waan salphaa miti. Namni jijjiiruu barbaadu laalu addunyaan wanti lama siif kenniti waa lama siif kenniti kan tuquun barbaadu yookiin bakka jirtu sanitti comfort zoonii gaafa jennu bakka ati sitti wanti jedhee soofaa irra ciistee waan gaarii irra ciistee miti rakkina lafarra buraa jiraachuu dandeetta garuu rakkina san keessaa rakkina guddatti seentee challenge jiru jechuudha challenge waan tokko jalqabdu challenge yoo reefu kaasne sana challenge sanatti seenteetiin challenge sana keessaa bahuudhaaf sodaattee taa'uun sun nama akka jiru kana naa ta'ee jira. Garuu mootii waan nyaadhee dhuguun dhabiini nima jirti. Even bara ofii yoo ilaaltu bara waan nyaatee dhugu sanaayu itti ulfaatu danda'a bara isa san beekuudhaaf. Amma fakkeenyaaf namoota hedduu ilaali. Koottaa gaafa baradhaan wanta silaa bakka biraatitti afaan Ingiliffaatiin sanuu barnootilee nuti finne kana $300-400 jedhanii ni jira afaan biraatiin. Jedhanii kana nu biratti gatii baay'ee xiqqaa wayiitiin barumsa kana purchase gochuu hin dandeenyudha. You see? Like challenge dhabe kunis comfort zone santu isaa ta'e. Sigalee kanaaf iyyuu teettees numa rakkatta hojjettees numa rakkatta garuu hanga rakkina san keessaa baatuuf rakkatta. Sigalee kanaaf koottaatii haala sanaan comfort zone keessaa bahaati wanti irra deebinu ammallee yaamichi koottaatii baradhaa soofteeriidhaan rakkinoota garaagaraa kana furaa haala saniin yaaduu dandeessa. So asirratti wanti qofa jechaati amma jessirratti kaanii dabaluu barbaadu maali waa'ee comfort zooniitii fi namni tokko akka waan tokko keessaa bahuudhaaf ni fedha bara namni hundinuu ni fedha jireenya bal'aa jiraatu jireenya gaarii jiraatu namni hundinuu ni fedha garuu akka nuti hin baane wanti nu godhu ni jira sunis sammuu keenya kuni waan barate tokko gadhiisuu hin barbaadu. Isa waan barbaachisan gadhiisuudhaaf ammootu akka inni waan biraa qabatutti ajirratti danda'uu qabda. Akka waan biraa sanii wal barutti jecha. Sammuun keenya kun beektaa akkamitti haala akkaataa sammuun keenya kun itti dalaguyyuu osoo xiqqoo waan wayii dubbisnee hedduu nama ajaa'iba namatti tolas. Maaliif akkaataa itti barbaadutti sheekuu gochuu dandeessa. Karaa itti barbaadutti sheekuu gochuu jijjiiruu dandeessa jecha. Garuu waan san gochuudhaaf ammootu ati amma comfort zoonii san keessaa bahuudhaaf irratti dalaguu qabda jecha. Irratti daleedee waan kareeffatan irratti daleedee haga sammuun kee waan sanii wal baratee waan san osoo hin yaadiin kaatee gochuu eegaltuu tokkotti waan sanatti dalaguu danda'udha. Maaliif yoo already kana barte guyyaa takka guyyaa lama nashatta jettee kaatee dalaguu ni dandeessa. Garuu waan san ittiin fuftu maaliif deemee achumatti deebi'a waan ta'eef subconscious mind achumatti deebi'a subconscious sun takka qabate taanaan namoota waan san booda osoo ittiin yaadiin ofii kaatee akka waan san gochuu bakka habitii sitti taa'edha. So kanarratti maali guyyaa 20 takka waan tokko walitti itti fufinsaan dalagu fajaantu jira akkasumas guyyaa 40 warra ja'utu jira warroonni qo'attoonni waa'ee kanarratti jecha namni tokko sammuu isaa waan tokko irratti akka qabatu gochuudhaaf guyyaa 21 itti fufinsaan yoo kadalagu ta'e sanboota sammuu subaasanii qabatti faja'utu jira guyyaa 40 warra ja'us ni jira jecha. So kanaafuu sammuu keenya irratti daleenee yoo dadhabnes duuba deemnee bakka sanitti yoo inni achirraa illee sosso'ee waan san haga inni nuu qabatutti comfort zoonii san keessaa bahuu danda'u chaalenjiidhaan jiru kanneen bira turuu danda'u wanti akka salphatti dhufu hin jiru gisee wanti dijitaalaa baradhaa yookaan soofteera baradhaa soofteerri jireenya salphisa yookaan AI baradhaa AI'n akkana ta'e yeroo jennu kana akkuma salphaa miti wanni salphatti dhufu salphumatti deema. Chaalenjii qaba wanni hundinuu keessattuu gisee international computer taatu jecha. So kanaafuu nuti challenge san daluu danda'uu qabna tasfaa abdii murachuu qabnu waan san irratti seeraan ofirratti hojjechuu qabna seeraan
waan barsiisaan barsiise saniin alattiyyuu riisarchiidhaan adda addaa daddalaguu wanni kun maaliif akkana ta'e yoo kana godhe maal godhu sigalee wantoota sochii barbaachisa. Walumaa galatti asirratti even almost ofiif ofirratti hojjette jechuu barbaadne diijitaalaa kun sigalee ofiif ofirratti hojjettee sammuudha waan san irratti amma kunooti dorgomuun hin danda'a jettee barbaaddu waan san irratti namni si danda'uulee hin jiru. Jakaabsaan dorgomtee addunyaadhaan internationally dalagu baran. Yes, yeah, actually waan tokko asirra akka dabaree bira turuu barbaadu. Namoonni wanta taajjabe keessaa jechuudha. Namni gaafa koottaa isin barsiisnee ogummaa horattanii gaafa jennu fardi ni geessa malee waraanu jedhama miti. Actually afaan biraatiin hin beekani. So kanaafi si geessa malee nuti akka barsiisotaatitti akka namni kamiyyuu jechuudha. Even gaafa sitti himnu kanaayyuu sitti himna malee siif sammuu taanitiin wanti hin jechuu hin dandeenyu. Si galee akkasuma ammootiyyuu gaafa barannee gaafa barattee geessitullee ati waan barattee waan ani sitti himee barattee geessitee fi ati wanti hin taatu like waan sana okay oluma kaatee waan sitti himameef hin gootu waan wahii. Practice barbaachisa. Practice barbaachisa. Irra deddeebiidhaan practice gooteetiniin waan sana uf ga'oomsuun si qabdi. Kana like jala sararneetiin namni hundiyyuu beekuu danda'u qabacha. Yoo barattee bichaaf himti yoo barbaadde bara akka viidiyoo wanti itti banattee ofirraa teessee ilaaluu hin dandeessa. Like akka filmaatti ilaaluu hin dandeessa. Ofii kood gochuu qabda ofii waliin. Garuu ati akka filmaatti yoo teettee kalaaltu ta'e ati abbaa ogummaa ta'uu hin dandeessu. Barattoota kiyyaaf fooggatee hundaa viidiyoo jechuudha. Maal jaan beeka? Namni bishaan daakii baruu barbaadu tokko bishaan keessa seenee bara malee ala taa'ee namni biraadhaa isa barsiiseef hin baru. Wanti hafeen jiru. Isinillee ani kood gisee godhu yookaan gisee barsiisu laalu osoo hin ta'in na waliin godha shaakalaa yaada keessanitti daddabala akkasitti barata. Exactly santu barama. Keessattuu teekinooloojiin akkasi wanti barataa jiru ogummaadha yoo jenne ogummaa sana ati ka horachuu dandeessu yoo irra deddeebiidhaan shaakalte. So kanaasumatti xumuratti haa goonu. Kanaaf shaakala wanta shaakalatiin sirriitti cimuu qabdan jennaani inni biraa mootiyyuu waa'ee faayidaalee isaatii wal qabatee waa'ee hubannoo actually kaastee jirta akkasuma mootiyyuu waa'ee namni biizinasa mataa isaatiif godhachuu danda'a kaasteerta. San birallee tarreetiniin akka biyya isaatiif iyyuu bu'aa buusuu qabu rakkina biyya isaa keessattuu karaa soofteeraatii wantoonni hedduu rakkinoota kuma kudhan qabna nuti ilaala soolaa koyni takka lama jenne achitti illee dhaabbatu guddinaaf hin jedhe. So rakkinoota hedduu jira biyya keenya keessattuu akka Afrikaatti karaa soofteeraatiin waa furuu danda'u. Kanaaf even namoonni miliyoonni tokko yoo soo baratanii miliyoonni tokko soofteer baratanii hunduu abbaa ogummaa ta'e biyya keenya saniif gahaa miti. Kadhuwaas hin jedhan. Yes gahaa miti biyya keenya saniif. Like abbaa ogummaa kanaa taatee soofteeraan rakkinoota furte jechuun addunyaan har'a Ameerikaa, addunyaan har'a Awurooppaa, addunyaan har'a biyyoota gurguddatan jennu even Middle Eastiin amma teeknooloojiitti madaqeete waggoota 40-50 keessatti biyya kamiyyuu ka caaluu danda'a. Biyya Emiraatiin fudhachuu dandeessa. Biyya hedduu fudhachuu dandeessa. Yusi maallaqa karaa wanti ittiin argatanii fayyadamaniitiin karaa peetroolimiitiin argatanii fayyadamanii maal godhan teeknooloojii bitatan sammuu namoota biraa bitatan namoota sammuu teeknooloojii baratu bitatan uummata isaanii teeknooloojii barsiisan teeknooloojiidhaan oofaniitiin maal gochuu danda'an amma sadarkaa ammaa kanatti teeknooloojiin gurguddaan baay'isoo biyyoota biraa keessa osoo hin taane Emiraatiin fa'aa keessa jira. Wanti biyya kana guddisee waan biraa osoo hin taane teeknooloojiidha jechuudha. Moodela madaa isaanii dalagatanii amma AI irratti wanta adda addaa dalagu jira jechuudha. Kanaaf barnoonni teeknooloojiidha nuti ani biyya kiyyaaf I should have to be representative to my country because I have to provide something, right? So kanaaf waa wahii kennuu danda'uu qaba an biyya kiyyaaf. Sigalee miti. Kanaaf keessattuu karaa soofteeraatiin akkasitti yaadda. Gaafa xiqqoo barattee ol guddattee ga'umsa godhattee jechuudha. Kanaaf teeknooloojii gaafa wanti immoo carraaleen akka dhuunfaatti carraalee hedduu qabda. Ati rakkina furi malee ka dhuunfaa keetii si yaachisin. Ufii dhufa. Garuu rakkina furtee rakkina uummataa furu jechuun kun leegaasii mataa keetii ijaaruu danda'udha jecha. So kanaaf akkasitti yaaduun baay'ee gaariidha jechuun barbaada. Kan kanarraa hafe mootiyyuu wanti itti dabaltu yoo hin jiraatini qophii xumura wanti keenyaati qophii xumura poodkaastii keenya irratti waa'ee faayidaalee isaa
waan hanga tokko lamsadii tuquu yaalee jirra. Waa'ee keenyaarra namni hara Fiingii jechaa turre asirratti waan takka qofa dabaluu barbaade. Sanuma wanti nus gochaa jirru jechuu barbaadeetti as biratti Yuursteek Akaadaamiin akka wanni tokkotti as biratti problem solve gochaa jira jecha. Maaliif barumsa teknooloojii kan afaan biraatiin barachuu sitti ulfaatu afaan Oromootiin fidee problemii wayii tokko amma akka sabatti irraa solve gochaa jira jecha. Exactly. So kanuma problem solving yeroo jennu wanta ati yeroo challenge sitte tokko nama itti aanuuf akka challenge hin taane waan san salphisu. Ingiliffaan barannee baay'ee rakkoo guddaa keessa turre. Internationally kaffalachuun hedduu ulfaataa ture. Wantoota gaafa baranne jenneetiin nama dura baanee har'a dhufneetiin haasofnu kana akka salphaatti bakka kana mgeenne baay'isawee. Kana maybe guyyaa tokko dubbachuu dandeenya. Namoonni hedduun sadarkaa gurguddaa irra gahanillee akka salphaa bakka sana hin geenye. So nuti rakkinoota ofii argine san at least karaa afaaniitiin kan jiru afaan kennaan teknooloojii haa barsiisnu. Internationally. Waan biraamootiyyu karaa kaffaltii fi waan adda addaatiin illee wal qabatee haaluma isaaniif mijaa'e keessatti haa ta'u. Sigaleemti yaani waan fidee internationally kaffalachuun dadhabaa turre nuti. Internationally sababa afaanii barachuu dadhabaa turre nuti. So nuti ofii keenya baranneeti maal goone jechuudha. Waan teknooloojii baranneef rakkina wayii furree jechuudha. Like haala saniin waan ati jechuu barbaadde kanarratti jabeessuun barbaadeeti. So waa'ee keenya namni haaroon hara podcast keenya ilaalaa jirta yoo jiraate nuti Yuursteek kaampaanii Yuursteek jedhamu hundeessuudhaan isa jalatti immoo piroojeektii Yuursteek Akaadaamii jedhu barnoota teknooloojii adda addaa afaan Oromootiin kan kennu afaan Ingiliffaallee kan kennu barnoota koorsii qophaa'aa kan kennuu fi akkasuma mootiyyuu biizinasii kuni yookiin mootiyyuu wantiin keenya Yuursteek Akaadaamiini mootummaa Ameerikaa jalatti akka biizinasa mataa isaa of danda'eetti e-learning projectii e-learning ta'uudhaan galmaa'ee jira. Kana mootiyyuu nuti tax payeriidha jechuudha Ameerikaa keessatti qaraxa mootummaa Ameerikaatiif kaffalla. Kunis maaliif kana goone internationally certificate international ta'ee nu bira gaafa baratan akka argataniif jechuudha. Kunis waan biraatiif miti. Waa'ee internationally wanti haasaa turre. So rakkina kana mootiyyuu karaa international ta'een yoo isin wanti jechuu barbaadan ta'e akka rakkinni isin hin qunnamne rakkina internationally dalaguu isin hin qunnamne certificate internationally isiniif kennina jechuudha. Kanaaf qotaa nu biratti baradhaa barnootni teknooloojii adda addaa qabna yuursteek.academy jalatti argachuu danda'ani. Akkasumas warri business ownerii taataniifis websaayitii adda addaa appilikeeshinii adda addaa Yuursteek Akaadaamii ni hojjeta. So barattoota qofa osoo hin ta'in warra biizinasa keessa jiraniif illee furmaata ni qabna jechuu barbaada. Yaa furmaata softweerii barbaade ni hojjenna. Ni hojjenna. So kanaafuu yoo wanti keenya barbaadan nu qunnamuu dandeessan Telegram irratti illee nu qunnamuu dandeessan akkasumas kontaaktii keenya komantii jalatti keenya qophiin irraa qabnu kan fakkaataa torbaan dhufu qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti nu tura. YouTube keenya subscribe gochuudhaan namoota maatii ta'uu hin dagatinaa nagaatti.